wanti isin beekuu qabdanu Saudi Arabiyaa keessa ilmoon namaa du'ee tokkoma jechuun du'aan hin danda'amu. Ishii. Kajeelamu. Nam tokko du'ee dhokfamuus hin danda'amu kan hubataa sirriitti. Manatti du'ee, alatti du'ee nam tokko du'aan dhokfamuu hin danda'u. Bakka duutee yoo duutee mana akkamii galtee jiraatte paaspoortii isiitiin hin argamti jechuudha walumaa galatti. Akkasiin jirti san hospitaala siit argama eenyudha. Yoommoo hin jirre barbaaduutti fufuudha jechuudha. Yoo siistemii kana keessatti yookaan inni du'eera duuteetti kan jedhu yoo hin duune silaa affanamtee jirti. Ammas immoo inuma argamti inuma bubbuudha malee jechuudha. Namni affanamee taa'uu hin danda'u. Maasitti wal qabuu mul'aanii irra waan oolu jennaan achirraa argachuu dandeenya bireentii keessaa. Okay. Akkuma gara Saudiitti deebitaniini. Waan paaspoortii argachuu reeta paaspoortii argattanii wanta dhiiru kan laaliidhatu fayyaas argamuu waan danda'uufi rakkoo tokko hin jiru. Hedduun namaa biyya keenya kan dhaqu kaan mana keessatti rukutanii haramni gadi baasanii ulaa irratti duuti. Kaan immoo bishaan buuti. Kaan waa hedduutu nama keenya irra ga'a. Baalii fi paaspoortiin jiraachuu qaba. Paaspoortiin namni fira ofii asirraa Saudiitti argatu koppii paaspoortii biratti hundifachuu qaba. Ishii seera Saudiitiin jechuudha isinillee baasii keessa hojjettu iyyuu seera Saudiitiin yoo duute jiraatte paaspoortii isiitiin onlaayinii ashaaraa isiitiin onlaayinii laga dhiifamteetti jechuudha yoo duute. Hin arganna haadha duuna akka jira namni du'a sanatti dhaqee bakka du'a sana nama fuudhu suni. Namni adilla fayyana kan jedhamtu jira. Jari sun inni sana basmaa godhanii shaaraa fuudhanii onlaayinii irratti gadhiisu duuteetti jedhanii. Kanaafuu paaspoortii hin argama jechuudha. Paaspoortii quba sidaa ba'a. Paaspoortiin basmaadhaa ba'a. Basmaa quba sidaa waan ba'u jennaani. Jalanna sana Itoophiyaa akka taate maal akka taate hunda isaa gadhiisanii jiru. Maaliin akka tuuti. Hunda isaa jara bira argama. Kan argachuudhaafoo paaspoortii siinuu awwala dannee ambaasii wajjiniin siistemii keessa laallee eenyuun bira dhattee ejiinsii kamtu fidee ejiinsiin kuni soogduudha moo dhugaadha. Karaa kamiin ittisa jedhamu achirratti dandee ilaalla. Walitti ilaala jechuudha ejiinsii ambaasiin. Ejensiin itu wayitii ejensiin Saudi Arabiyaa suni arabichi itti naaseen ture sagalee sidee ergeera. Dhuguma hin beekumoo baddeeduma dhabamnaa wallaalee ergaa bade haasaan. Mubaarik wanta ti beekuu qabdu. Ejensiin inni rasmiin nama fidu kan biraa ta'ee ejensiitti gurguratti nama. Ijoolleen keenya nama sadii afuritti gurguramu ejensiin irraa bita waan ta'eef inni kun kompiitara keessaa obaafne abbaa haqiiqii yoo qabanne malee bakkeedhaan nama biraa bakkeedhaan bilbila namni itti kenne nama qabuun hin danda'amu. Isa sila musaanada irra jiru sanatti qabama. Nama musaanada asirraa biyya kanaa intala kana biyya kanaa baase. Ejiinsii biyya kanaa baase musaanada jira. Sanarraa arganna waan ta'eef kanammoo argachuudhaaf paaspoortii dibata qabaannee inshaallah sanyoo dhufu waan ta'e isin barsiisa inshaallah. Isinii fanni ilaala rakkoon qabu harka keenya keessa waan ta'eef du'aansis fayyaansis hin argamachuudhaan barbaade. Hayyee yooma du'aansi shakkii lama qabna. Tokkoffaan hin duune kan jedhu manni keenya hin duune hin affalamte kan jedhu jira. Duutetti kan jedhu jira. Yoo duute mannaa kimis poolisiinis mootummaanis walitti dhaagatitee ashaaraan mul'ata jettan. Yoommoo kun godhamee hin jiraanne onlaayinii irra hin jirtu ta'e mucaan kun hin jirti dukkaamamtee jirti ta'uu mala miti moo akkam? Wanti isin beekuu qabdanu Saudi Arabiyaa keessa ilmoon namaa du'ee tokkoma jechuun du'aan hin danda'amu. Ishii. Kajeelamu. Nam tokko du'ee dhokfamuus hin danda'amu kan hubataa sirriitti. Manatti du'ee, alatti du'ee nam tokko du'aan dhokfamuu hin danda'u. Bakka duutee yoo duutee mana akkamii galtee jiraatte paaspoortii isiitiin hin argamti jechuudha walumaa galatti. Akkasiin jirti san hospitaala siit argama eenyudha. Yoommoo hin jirre barbaaduutti fufuudha jechuudha. Yoo siistemii kana keessatti yookaan inni du'eera duuteetti kan jedhu yoo hin duune silaa affanamtee jirti. Ammas immoo inuma argamti inuma bubbuudha malee jechuudha. Namni affanamee taa'uu hin danda'u. Adda affanama malee torban addaa yookaan kudhan addaa namni affanamuu hin danda'u. Galatoomaa xumurarra wanta isiniin jedhu yoo ashaaraa akka amma jettanitti mul'achuu diddee du'aansi argamuu dhiise namoonni itti gaafataman tokkoffaa namicha maktabaa sagalee isinii ergisan lakkoofsa isaanan qaba. Namicha immoo mana xalabaatii
shufeerii ergeessana ijoollee warra soddaati ijoollee amaaraati isa lakkoofsa isaanan qaba yaadiin keessa jira siniifan kennaa intalli immoo ijoollee keenya bira jirti qaamaan itti dhufuu dandeessi kan shufeerii erganiif jechuudha jarri ni jiru karaa jalaatiin seeraanis ta'u tarkaanfitti fudhatanii manni isaas lookeeshinii ni jira wanni hundi jira. Suni dhaggeeffatu. Inni suni namni tokko na waa hojjetu waan qabatamaa waan mul'ataa malee waan tosaan hojjetame dha amma natti jedhaa turuni. Jarri suni mootummaan jara kana inni shufeeriin ergames isiin ergites argamuu dandeessu. Wanti qabatamaan hin jiru karaa rasmiidhaan wanti hojjetame tokko waan hin jirreef jarri suni bu'aadhuma tokko wanti irraa argannu hin jiru. Jara ergan sana karaa keessootiin karaa seeraan seerriin jira karaa seeraan taanee noo argatan malee. Sana haala qabamanii namni keenya gaafa tol jiraatu malee karaa seera mootummaatti wanta kana dhugaadha. Nurka jiru Abu Daawud manni jara nurka jira jarri xalabaadhaa gaafa sana baasan gatii xalabaadhaa baafneef sodaanne. Gatila ilaa kana jedhan jarri laa Abu Daawud wanti isin hubachuu qabdanu gatii xalabaadhaa baafne mootummaa sodaanne gatii xalabaadhaa akkasiin baddu goone namni xalabaadhaa nama baase wanjaleenyaadha kanaaf bilbila cufannee dhokonne jedhanii intalli amma narka jirti. Intalli riyaadiin mana nama isin beektan kaa'ee jira amma si xaxxalutti. Gurbaanis manni isaas beekamaadha iqaamaan qabu mana kireeffateetii ijoollee mana xalabaatii baasee kiraa manarraa fudhatee jiraata. Kan isaa waa'ee hojii gurbaa immoo keessaa waa biraan immoo waan isinitti himu qaba. Akka inni ijoollee yeroo xalabaadhaa baate viidiyoo waraabbatee bilbila harkaa fuudhee sagaagalummaa irratti raawwatee maallaqa jaraa irraa fudhatu danuu jira keessaa waa danuu jiraati. Isa keessaan dubbannaa amma akkanatti amaanaa isinitti kennannee jirra nama 1,100 isin dhaggeeffataa jira tokkummaan isa waan jedhu isiniin ajadu. Mangaa fi bitadheera. Wanti qabdanu baadhata akka godhanu. Ofiisiitti of gochuu dandeessi booddee ofiisii argamuu dandeessi. Isiin humti mataa fi damma akka kana jina ta'an ittiin qamaa jettan kun hedduu nama wanta kanaan nutti dhufee jedhe. Ofiisiitti maatii mana jettee kan ofiisiitti mul'attu jettu waan ta'eef. Nuti sammaa adda isinii baafnaa amma sitti nu eeggataa hunda yoo adda isinii baasaa taa'ee waa asii gochuu hin danda'u garuu moonkee abshiru homo hundaa busii waliin bitaa. Egaa hordoftoota tokkummaa hundi keessan iyyuu bor qofa oolanii iftaan Saa'ud Arabiyaa deemu amma wiixataatti nu eegaa jedhani tokkummaa waan dabaltu qabaatti Abu Daawudii dabaliiti gaafiif ta'ee waan amaana jettu fixi nuun dubbanna kalas irratti. Egaa sagalee keenya yeroo gaanii akka isaan dhugaa dubbachuuf biyya kana keessatti nama muuxannoo guddaa qabudha isaanii seeraan waan seeraan dhufu akka isaan fixan abdii irraa qabnaa bilbilaan osoo hin taane qaamaanis ittanii mana biran dhufu waan ta'eef qaamaanis argeenis nan jajjabeessa Abu Daawud keenya nagaan kottaati sagalee keessan karaa onlaayiniiti kan dhaggeeffataa yookaan karaa laayivii tiiktookiiti nagaan kottaa akkasiin gaafa dhuftan immoo ulaagaa seeraatiin seera guuteen akkasiin mucaa kanallee nu argitan abdii guutuu isin irraa qabna jechuun barbaada. Amaanaa maatii irraa nuuf fudhaa kottaa.